Maqaa Itoophiyaatiin bulchaa turan. Garuu ijoolleen ijoollee Oromooti. Bira dhaabbannee haa gargaaru yoo jenne, kan wanta siin jiru waan biraas yoo odeessuu jira. Rakkina kanaatu diina nutti hoddommeessaa jira. Ammallee mootummaan maal qabdi? Isiinillee dogoggora qabdi. Mootummaan maal dogoggora qabdi? Ilaa ammaa furmaatan arganne. Lafti Oromoo tan gaafa Abdilee saamamte ilaa ammaa furmaatan arganne. Furmaanni kun yooma argamna hogga jennee gaafannu, waan biraatu jira ammas. Dhugaa yoo himne, Abiy Ahmed Eertiraa fi Amaaraa fi wanni Faannoo fi Oromuma kanuma Oromoo fakkaatee qawwee caakaa keessa deddeemuun kanuma TPLF ummata kanaatu cinqe. Silaa waa godhee huugaa. Amma diina gurguddaa ofirraa dhoorkamoo xixiqqaa kanatti as deebi'e. Diina gurguddaa ofirraa dha'u. TPLF, Eertiraa, Faannoo, Shanee baantan tana wanta hunda tana ofirraa ittisuu qaba. Dhugaa yoo dubbanne. Garuu wanni kuni waan nuti yoo akka saba Oromootti waan nuti sirreessuu dandeenyu yoo dhugumaan kaane, yoo dhugumaan mootummaa tana bira dhaabbannee, mootummaan tana Oromootti amannee bira dhaabbannee, nuutu waan kana ofii keenyaaf fixachuu danda'a jechuudha. Akkasii Rabbi haa tolchuu. Akkaan argutti amma gaa Oromoon rooduu gaa amma amanu jirti. Garuu ani taniinjuu namuu yaada adda addaa qaba. Shabboon yaada addaa qaba. Oromummaatti waliin dinnu adeeroo. Oromummaatti muttafaqun alayhi waliin jenna laal. Yaada adda addaa qabaachuu dandeenya. Bar nuti rakkina hin qabnu. Miidiyaan keenya nuti miidiyaa ABO'ti miti, KFO miti, nuti miidiyaa WBO fi PPL miti. Waan Oromoo tola ammoo namoonni irraa dhageeffachuudhaaf qophiidha. Ammoo dhugaan jirtu maali dhugaa jennee dhugaa Rabbii ibsuudhaaf, kaleessa masaraa keessa Mallas Zeenaa jira, Abdiillee nutti taphate. OPDO kaleessa humna qabu kanaan jettu taate deebisaa gahaa miti, sababa darreedha beetee maqaa nama miiliyoona meeqa hoogganaa lafa guddoo san qabatanii haguma sanuu Abdiillee firaa dhookuu dadhabuun isaanii gaafa sanis kufoo ta'anii jiran, kufanii jiran gaafa sanis. Ammoo mataan Tigree ta'uu sanii xiqqishoollee taatu beetee wahii erbee takkallee taatu isaanuma sattartii jechuu kiyya, kara hudduu kanaa fi kara fincaantuu isaanii kana numa shaffattee fi jechuu kiyya. Malee qulla jiran gaafa sanis. Arra ammoo adeeroo arra yoo koofii matee tan irra qabdeef malee, arra waan himatan hin qabanii, qulla dhaabbataa jirti mootummaan arraa tuni. Arra yoo koofii matee tana fuutee bikka tamirra qabdaa siitu beekaa jechuu kiyya. Gama duubaati moo gama duraati sattartaa siitu beeka. Arra waan himatan hin qaban. Arra waan himatan hin qaban. Faannoo wajji wal lolu jiran, yes. WBO wajji wal lolu jira, yes. Bartuu waan if dandeessi adeero. Bar mootummaan tuni ilmaan Oromoodhaatu yeroo ammaa tana keessa Itoophiyaa bulchaa kaju tana sii fudhanna, rakkina hin qabdu. Haa egaa ilmaan Oromoo jechuun tukka Oromoodhaa toluu bar. Arra Mustafee yoo fuutee, Mustafee fuutee bikka Abiyyi keesse, Mustafeen dura nama Somaaleetiif tola bar, shakkii qabdii jechuun. Eegas Itoophiyaadhaaf tola. Yoo fuutee har'a beektee Dabra Tsiyoon deebiftee achi keesse, Dabra Tsiyoonis adeeroo duroo Tigreedhaa toleetii eegas Itoophiyaadhaaf tola jechuun. Jarri keenya bar, jarri keenya kaleessaas gaafa ergamaa turaniis nuu toluu hin dandeenye. Arramma qullaa dhaabbatanii siin jedhan, har'a waan akkumatti isatti harruu hin qabnudha. Mootummaan tuni beektee qullaa akka maraataa darsa huccuu facaasee qullaa fiigutti yoo ati jala fiidanii sattaree itti sun teetii jechuudha. Gaafin kiyya. Gaafin kee yeroo ammaa tana keessatti dhaabbadhu, gaafii tiyya si gaafadha. Gaafin tiyya yeroo ammaa tana keessatti bar mootummaan Abiyyiidha. Rakkoo isaanii hubanna. Yoo Faannoo taate hojii duulla. Yoo TPLF taate hojii duulla. Yoo Shaabiyaa taates hojii duulla irraa deebifna. Durriyyee har'a Direedhaa keessa dhuftee nu ajjeeftu. Durriyyee har'a beektee Tulluu Guureedii dhuftee nu ajjeeftu. Durriyyee har'a beektee mogga moggaa tana deemtee waa gootu. Gurbaa beektee dhama'aa kaleessa beektee Naayiroobii keessaa finnee aangootti kannineen har'a isaan tuffatamuun tuni ifiif if tuffachiisammoo. Egaa bar mootummaa federaala amma yoo fudhattan Direedawaa dura Oromiyaa jira bara. Oromiyaa cabsanii ba Direedawaa dhufanii. Malee daangaan Direedawaadhaa ka Oromiyaatiin walitti dhufu, ka naannoo wanniidhaatiin walitti dhufu hin jiru jechuudha. Naannoo Somaaliitiin walitti dhufu hin jiru. Haga makiinaadhaan waraanni mootummaadhaa kan mindaa qabu dhufee nama ajjeesu. Gaa yoo haganaa hin goone, duuba kaadeeroo mootummaa Oromootu masaraa keessa jira. Woo jarri qullaa jira adeeroo, mee akkam gootee sattarta jechuudha. Kofiyaa ta'e tanaan bikkatame sattartame. Mee waan takka mee tan duraa san irraa eegarraa, tan OPDOn gaafa wayyaaneetii fi amma takkaa miti. Gaafa wayyaanee san waan takka illee dandeettii takka illee qabdu. Gaafa san wayyaaneetu ajajaa, wayyaanee akka fedhe godhaa ture. Har'a immoo asanii adda, har'a mootummaadha, BB'n mootummaadha. OPDOn akkuma OPDOtti beekamitti BBtti garagaltee har'a mootummaadha. Mootummaa haa taatu, sabaaf sablammii mirga isaanii dhiibuu hin qabdu. Akka fakkeenya kiyyaa. Mustafa Agjar kaaftee, yoo Mustafa Agjar har'a Arat Kiiloo dhufe Soomaaleef tola, Soomaaleef tola. Soomaaleen hin qabdu, mormii lafaa hin qabdu. Oromoon, ijoolleen tun, ijoolleen BB mormii lafaa qabdi. Lafti Oromoo mormii keessa jirti. Isaaniitu, Soomaaleetu mormu jira. Amaaraatu mormu jira. Abbaa fedheetu mormu jira. Kibis magaal taate lafti Oromoo. Kibis magaalli beektaami akkatti muran. Akkuma kibis magaal san taatee jechuudha. Mustafa Agjar mormii lafaa ni qaba, hin qabu. Dabrasuun mormii lafaa ni qaba, hin qabu. Xiqqoo malee, waan hanga Amaarri xiqqoo raayyaa yeenyaanoo minaamin jaanii wanta godhan malee. Akka keenyatti namni mormii qabu hin jiru. Mootummaa taatee uummata kanatti garagaluu diina hoddommeeffachuu. Diina amma diina firraa xiqqeessuuf mee dura usteetuma waan harka jalaatiin gootu gootu. Ambassador, bar ballaal bar, amma nuti gaafii ziyaadaan qabnu beekadhu. Gaafii dachii teenya amma jijjiganuu deebisee jechaa jirru ni bar. Beetee waan dhabne, ta duraan dhabne wayyaan nu dhokkitee bar amma. Naannoonni Dirree Dhawaadhaa dubbii dhumattee jechuun gaafii Dirree Dhawarra ni qabna, ammoo humnaan itti dhufnee fudhachuudha yaalii godhaa jiran noo. Mootummaa magaalaan tun magaalaa federaalaa nun ja'an bargaa, magaalaa federaalaa sanitti Oromoon dhiibdee, Oromoon beektee sabaa masaraa keessa jirra jettee ummata makaraa agarsiisaa hin jirru bar nuti. Tuqaan jirru bar. Jijjiga keenya odoo beeynu jijjiga deebifannaa jennetti duulaan jirru bar. Bar wanni jechaa jiru adeeroo gaafii seenaa takalee irraa dubbataa jiru bar. Wohuma amma seerri federaalaa har'aa kun lafa nuu kaa'e. Wayyaaneen namuuf wasana qotte lafa keessa beeyte, sanumarraa nagaan taa'uu dadhabuu keenya irraa dubbataa jirra malee beeytee waan bira raasaa jiru. Sanuma amma harkaa qabnu tana Direedhawaan beeytee ta Somaaleetiis miti, ta Oromootii miti, ta federaalaatiin hunjaan. Hayyee, eega federaala taate nagaa nu hundinuu haa hojii jiraannuu jechuu jirraani bara. Akkamitti haa magaalaa federaalaa keessatti Somaaleen ta nama ajjeeftu taate, Oromoon ta du'u taate? Yoo akkas taate malee Abiyyiin fira horachuu hin danda'u. Yoo beetee Walloo weerarsiisee Oromoo beetee Faannoon qalsiisee malee, yoo Dharraa keessatti Amaarri beetee Oromoo qalaniif malee, yoo Wallagga keessatti Amaarri beetee Oromoo qale malee, Amaaraa fi Somaaleen Oromoon beetee akka lukkuu beetee maal jettaniin quxaaxaashitti yoo amatu bikka hunda qalamaniif malee fira horachuu hin danda'an jechuudha. Ajjechaa keenya qofaanii Somaaleen mootummaa Abiyyi wajjin fira ta'uu dandeessi. Galatoomi, waa'ee Direedawaa kana mee waan Direedawaa kana amma isaatti deebinu, Direedawaan bulchiinsinu dogoggora guddaa qaba. Bulchiinsi Direedawaa haalaan dadhabaadha. Amma magaalaan Direedawaa sabaaf lammii hundaatu jiraata. Seerri kabajamuu qabaa nama hundaafuu. Oromoo ta'uu, Uraagee ta'uu, Amaara ta'uu, seerri kabajamuu qabaaf. Seerri san Oromoof hin kabajaman. Dhugaa yoo siime tan Direedawaa. Poolisiin Direedawaa laafina guddaa qaba ifiifuu. Laafina haalaan guddaa qaba. Bulchiinsa yoo laalte kaa nama Oromooti gurbaan kuni, Kadir Jawaar jettaniini, nama Oromooti. Silaa har'a bakka san namni Soomaalee taa'e waan biraatu babbu'a. Dantaa isaanii akkanatti wanta godhan silaa. Gurbaan kun achi taa'u jira malee bu'aa takkallee nu hin qabu yoo dhugaa feete. Kadir Jawaar. Oromoof bu'aa takkallee hin qabu Kadir Jawaar. Okay, poolisiin Dirree Dhawaa yoo Oromoon wal dhooyte daddafee ka'ee uummata Oromoo cinqutu ni dhiiba. Mirga isaanii dhiiba. Gaafa mirga Oromoo dhiiban immoo callisee ilaala. Amma gurbaan inni hidhame jaan kun sa'a takkaaf hidhame. Mee fakkeenya fudhadhu, waan isin jiru, yoo mirgi Oromoo kabajame gurbaan kun sa'a takka dhiisii amata 20 hidhamuu qaba sila. Nama lubbuu nama meeqa balleeyse, intala garaa qabdu ajaja isaatiin ajjeefamte, sa'a takka hidhamee gadhiifamuusaa waan haaraan nama gaddisiisa. Maali? Laafina bulchiinsi Dirree Dhawaa qabu jechuudha. Oga Dirree Dhawaa tana Somaalee bulchaa nuu bulcha. Oromoo fakka Oromoodha jeeti bulcha. Silaarra Somaaleen bulchite isaanii bulchaa akkana nu godhan jenna. Arra warri bulchu Oromoo, maqaa Oromoo achi ta'a. Yoo laalle poolisiin ilaa komishinii sadaffaan Oromoodha, ijoollee Wallaggaati. Isaan kun Oromummaa quuqaman qabanii. Akka yoo Oromummaa quuqama qabaatan wanni kun ta'uu hin danda'a, ta'uu hin danda'u. Okay, yoo Itoophiyumattuu amanii federaala, poolisiin federaala. Sabaaf sablammoof mirga isaanii eeguuf hidhate. Ati immoo Oromoo. Okay, sabni kee maaf hin kabajamin? Poolisiin Dirree taatee saba isaanii mirga isaanii kabajuu qabanii jechuudha. Gurbaa kana gadhiisuun hoo maal nu garsiifti? Akka Oromoon Dirree Dhawaa keessaa mirga hin qabne. Takkaan isii himaani. Dhugaa yoo feete Oromoon naannawa Dirree Dhawaa jiran. Dirree Dhawaa magaalaa miti. Magaalaan boolisaatu jira, boolisaatu eega, seeraa fi seeraa jira. Magaalaa Dirree Dhawaa osoo hin taane naannawa Dirree Dhawaa Oromoon jirtu hidhachuu qabdi. Hidhachuu baannaan tana daranii dhufuuf ta'a. Oromoon Dirree Dhawaa irraa godaanuuf teessi yoo hin hidhanne. Antanaas hima. Godaanuuf teessi Oromoon Dirree Dhawaa irraa. Uummanni already ijaarratanii jiran. Jabhaa ijaarratanii, jabaanii beektaami. Ijaarratanii jiran already. Wantuma eeggachuu guyyaa takka dha'u sanuma eeggachuu jiran. Warra isaan keessa taa'utu ana mistirii isaanii naa hima. Na bilbilan hoggaasuu waan as deemu. Na bilbilan waa akkana jechuu jiran, sana jechuu jiran. Ani waan quba qabu takkaa jira. Jarri halkan takkatti yoo dhoyine wanni dhangaggoon baafnaa jechuu jiran Oromoo. Wallaahi waan biraan jaan. Guututti hidhannoo qaban. Ni beektaa akka hidhannoo qaban gaafa Afar wajjin lolan, ama 7 Afar wajjin lolu turan, hidhannoo guutuu qaban, taanguma hin qabne. Meeshaa lolaa akkuma feetetti ni qaban. Jabuuti kanaaf Jabuuti ni gargaarti. Dhaawamaan isaanii biyya Jabuutitti illee wallaanama. Kana hunda ni beekna nuti. Waan hin beekne hin jiru ani. Haakima isaan itti wallaananii si hima yoo feete. Madaawaan isaanii kan wantatti madaa'u haakima Jabuutitti wallaananuu si himuu danda'a. Sani Oromoon of qopheessuu qabdi. Takkaa godaanuu, Dirree Dhawaarraa godaanuu yookaan of kabachiisuu, lameen san takkuma dhufuu qabdi. Adeero. Gara kootu. Laal. Ismaa'eel Umar Geellee Jabuutii taa'eeti dantaa uummata Isaadhaa Itoophiyaa keessa kabachiisaa jira. Araa Kiiloo keessa taa'ee keenya immoo Direedhaa keessa nu ajjeesisaa jira. Bara har'a Direedhaa keessa qawwee hidhachuun hin jirtu, adeero, dhugaan siimaa jechuun. Qawwuu naannooni ati beetee Direedhaa walakkaa biyyaati. Hawaasni keenya, hawaasa keenya namni harka qullaa godhu jiru isaanii arraa'u. Amma abdi ganda abdii booruu keessatti qawween ganda karaa ganda Oromootti achi garagaltee jirti jechuudha. Qawween Somaaleedhaatis, qawween beetee bulchiisaatis. Dhukkubni Diree Dhawaadha amma fakkeenyaaf bilbilee poolisii irraa wanni hubanne maali? Maaliif gadhiiftan? Gadhiisaa jechuudhaatu ajajni nu dhufeedha. Ajajni kun kallattiidhaan paartii badhaadhina irraa bilbilameef. Warra Finfinnee jiruutu bilbilee gadhiisaa yaaniin. Wanni kallattii isaanii kan namtee maali? Oromoon odoo isan jirtanuu achi deemtee yoo beeytee gumaa isii baafanna kayyattu taate tarkaanfii irra fudhadhaadha. Ammaa'u qaama namni irraa du'e akka yakkamatti eegaa jiranii jechuudha. Khadiir Jawaar Adeeroo footoodha jechuudha. Because har'a uummanni Somaaleedhaa hoggaa rakkatan Mustafee bilbilatan waraana ergeef. Kan irraa hidhame Aadam Faaraatti bilbilatanii karaa paartii badhaadhinaatiin gadhiisan. Khadiir Jawaar Shimallis Abdiisaati moo Abiyyi Ahmadiin dawwalata? Odoo dawwalatee jalaanii dubbatanii Adeeroo. Wanni dogoggoraan ni jirti. Karaa mootummaa dogoggora guddaatu jira. Dogoggora sirreessuu qaban anillee tanumaan jaa. Maali, waan haalaan dogoggora argu jirra. Isaan akkamii yaadanii ani hin beekne tana. Maaliifiif ummanni keenya dhiibamaa jira? Dhugaa yoo feete tan hidhannoo mootummaan ni hiikatti jettu san mootummaan sin hiikkachiiftu. Silaa mootummaan hiikkachiifte ummata Jaarsoo hiikkachiifti. Jaarsoon hiikattee hin hiikanne. Warri Booramaa hiikatee hin hiikanne. Warri Baabilee hiikatee hin hiikanne. Mootummaan sin hiikkachiiftu. Dadhabbina ummata Dirree Dhawaati. Naannawa Dirree Dhawaa. Dadhabbina ummanni keenya qabu mootummaa dhiibuun hin taatu. Meeta kan si hima. Yoo hiikkachiisuu taate isa maan hiikkachiisin Itoophiyaawidha. Anfar maan hiikkachiisin Itoophiyaawidha. Awwiyyaan wanni jirtu san maan hiikkachiisin hin hiikkachiisin. Jaarsoo maan hiikkachiisin. Baabile maan hiikkachiisin. Dadhabbina. Adeero, magaalaa Diree Dhawaa keessa qawweedhaati bitattee hidhachuu dandeessu hin jirtu. Qawwee miti, beektee uleedhaan deemuu hin dandeessu. Magaalaa Diree Dhawaadhaa, magaalaa Diree Dhawaa keessa bar magaalaa keessa jirta Adeero. Jaarsoodhaati naa himu jirtu beektee baadiyyaa tiifattuudha jechuudha. Karaa niyya kanallee tiifattuudha. Isa qawwee harkaa qabu warra Diree Dhawaa keessa jiru miti. Hafatiisa keessa jiru miti jechuudha. Namni qawwee harkaa qabu duubbee qaba Adeero. Duubbee qabanii jechuudha. Rakkinni keenya guddaan Diree Dhawaa keessa qawwee hidhachuun isii ulee'u wool godhattee dubbachuu hin dandeessu. Uummanni Diree Dhawaadhaa qawwee isarraa bita. Shabboo, na dhageeffadhu. Shabboo, ani Dirree Dhawaa, magaalaa Dirree Dhawaan odeessinee barani. Dirree Dhawaan, magaalaan Dirree Dhawaa poolisii federaalaatu jira. Abbaan fedhe isa ta'uu, Oromoo ta'uu, Amaara ta'uu, Uraagee ta'uu qawwee faachuu hin danda'u. Maaliif? Poolisii federaalaatu jira. Hin hayyamuuf. Magaalaa Dirree Dhawaa nam takkallee qawwee dhiisii shuquxullee hin hayyamuuf. Mee dhageeffadhu. Dirree Dhawaan magaalaan wanta qabdi. Poolisii federaalaatu jira. Isaaniitu nageenya isaanii eega. Ani magaalaa Dirree Dhawaa hogga jennu bar magaalaa miti wanni si baanu. Naannawa Dirree Dhawaan wanni bardooteen Dirree Dhawaadha. Bardoota irraa eegali. Asabooti wanta godhi. Ilaa Mi'eessoo, ilaa Bikkee, Gaddabri. Dilli kun harka qullaa deemu jira Naazeroo, maal taate? Maaltu harree yoo qabaate harree isaa gurguree maa qawwee hin bitanne? Barbaadii odeessu jira malee nuti magaalaa odeessu jiru. Magaalaan bir poolisaatti jira Adeeroo, maal taate? Wayimaan magaalaa bara odeessu yookaan Dirree Dhawaa siin jiru magaalaa Dirree Dhawaati miti. Magaalaan Dirree Dhawaa poolisii qabdi, humna nageenyaa jira, waa meeqaa jira. Abbaan fedhe walaa Somaalee ta'u walaa Oromoo ta'u abbaan fedhe qawwee baatee Dirree Dhawaa keessa deemuu hin danda'u. Manneen isaanii yoo fattashan garuu qawwee ni argan. Dhugaan si himaani. Manneen warri kun jiran yoo fattashan qawween ni argamti. Poolisii yoo fattashe manneen isaanii qawween ni argamti. Keenya garuu qawweenis kan baadiyyaa jirus qawween qabu, kan magaalaa jirus qawween qabu. Sani uummata keenya maaltu harka qullaa godhe? Gaalaan itti tiifadha. Re'ee qaba, re'een itti tiifadha. Ooyiruu qaba, ooyiruun itti eeggadha. Waa meeqa jechuu danda'e? Isaan kanuma jaanii bara. Mootummaan hoggatti dhayite. Eekan waa hiikadhaa jaaniin gaalatti tiifanna, loon itti tiifanna jaan. Ulee teenya sin jaan. Okay, teenya uleetii hin jiru keenya. Sani namni keenya sammuu rafee jira nama Shabbu. Yoo sammuu rafte rakkoodha Adeeroo. Waa hunda mootummaa irra dhiibuun hin taatu. Dadhabina uummata keenyaa rakkoo mootummaa irra dhiibuu hin dandeenyu Adeeroo. Silaa taate Jaarsoo hiikachiisa. Mootummaan silaa waa hiikachiifte. Jaarsoon kunoo qawwee isaanii baatanii jiranii, maan hiikachiifne? Biyya isaanii kabachiisu jiran. Oromiyaa silaa har'a jala turtii, silaa diinni waaleet. Silaa uummanni jaarsoon hidhanne Oromiyaa taatee har'a silaa cinaasan. Lafa Somaalee galchee gaafa Abdilee. Naa obsi. Cinaasan lafa Somaalee galte. Eenyurraa as deebise? Ijoollee jaarsootu irraa as deebise. Humnaan hidhatanii, du'anii, madaawanii akkasitti Oromiyaa tiisan ijoolleen jaarsoo. Mootummaan nu tiise, mootummaa Oromiyaatu bira dhaabbate. Mootummaa Abiyyi bira dhaabbate. Jabeenya uummanni jaarsoo qabuutu tana fida fi hidhannoo isaan qaban. Warri kunis laafina qaba. Warri naannoo Direedaa jiran ilaa bardoodde laafina sammuun isaanii raftee jirta adeero. Yoo dandeenye dhugaatti himnee jarana lafaa ol kaa'a. Daangarra jirtanii waa hidhadhaa. Bitadhaa, waan fedhallee haa ta'u bitadhaa. Kana jechuu qabdan rakkina, laakiin isaan qaban Abiyyi irra dhiibuu hin dandeenyu adeero. Rakkina uummata keenyaa qaba. Ijoollee Oromoo tan naannoo Direedaa irraa kaasee ilaatti bardootte isaanii qaba. Amma ilaa dargaggoon nam takka kan qawwee qabu agartu. Akaafaan deema, fi dongoraan deema. Waay. Dachii meeqaa fuudhame? Huursan hin fuudhamne. Yoo ati qawwee hin qabnaan, ati hidhannoo hin qabaanne, namni takka si kabaju hin jiru. Lafa bareedduu irra jirta. Lafti tee bareedduu. Fedhinnaa lafa kana qaban. Intala bareedduu fuutee jeenummaan qabu yoo jette kaasii beekaa adeeroo akkatti bulfattu. Ni bulfattaa, sirraa fudhan, jeenaa sirraa fudhatte. Galatoomaa adeeroo. Hayyee, ulfaadhu. Look, takka sirraa ni fudhadhu, sanii sirraa fudhadhu. Maali Oromoon hidhachuu qabdii kajuu sanbeetee yaadarra walii galuu dandeenyu. Ammoo ka hoggaa hidhanne nurraa eegus mootummaadhaatis kana fudhachuu qabdu. Maaliif ani jaarsuma tanaa yeroo meeqa irraa eekanii jechuudha. Deebi'ee bitata malee Walloo tana yeroo meeqa irraa eekan? Hoggaa jaarsoo fi beektee Somaalee wal loltu yeroo meeqa jaarsoo jala qabanii jechuudha. Odoo makkalaakiyaan jiruuti, makkalaakiyaan odoo taa'ee arku jiru, Mustafee Akchee waraana isaatiin seenee uummata keenya akka fadhoo godhu ture. Bar waan takka tan nu dhooysuu dadhabnee isin jaban yoo koofiyyaa ta'e tanaan sattaruu barbaadde malee jarri handee rarraasee deemaa jira. Qulla yaa'aa jira la mootummaan ati naa himuu jirtu tuni maraatteeti huccuu ofirraa yaaftee handee rarraasaa uummata fi kofalchiisaa jirti. Yoo koofiyyaa ta'e baaftee fi sattartee beeku. Mee hayyee, tana keessa haa baanu. Waliigalatti takkittiin mee akka dhaamsaatiif akka gorsatti warra ati faarsitu kanaaf naa dabarsisiin jiru keessa, dhugatti Mustafeen har'a yoo rakkate Adam Faaraa qaba. Ahmad Shidii haa ta'u, ati bikkatti bilbilatu ni qaba jechuudha. Warri naannoo Somaaleetiis mootummaa naannoo Somaalee bilbilachuu danda'an hoggaa rakkatan kun dhufu jiranii fi mootummaa federaalaa keessaas akkasumatti aangoo qaban. Mee har'a Khadiir Juhaar beeytee maqaa Oromoodhaatiif bikkinni itti bilbilachuu danda'u jira jedhu. Takkaa hoogaa mee bikkuma Khadiir Juhaar sanuu bu'uuti Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyi Ahmadiif dhaamsa dabarsi. Abiy Ahmed dalagaa bareeda jira. Ma dhaggeeffadhu, Abiy Ahmed dalagaa bareeda jira. Abiy Ahmed biyya guddisee jira. Haalaan biyya Itoophiyaa nuti hundinuu arguu jirra. Waan kaaduu dandeenyu hin taane Afrikaa hundaatu odeessu jira. Har'allee Afrikaa pirezidaantii odeessu ture. Itoophiyaan abbaa feete caalti. Itoophiyaan Afrikaa hunda caaltee jirti. Khutbaa gurbaa Anfarii san dhaggeeffadhu, kan Afrikaa pirezidaantii ta'e san. Isaatu har'a khutbaa godhu ture. Sani gurbaan harka takka qawween fudhateeti harka takkaas biyya guddisu jira. Abiy Ahmed dandeettii inni qabu Rabbi walumaanuu haa nuu kennu. Yoo dhugaa feete Abiy Ahmed osoo dila lola kana keessa jiru biyya tana guddise. Tigraay osoo wajjin lolu jiru, osoo Faannoo wajjin lolu jiru, osoo TPLF wajjin lolu jiru, osoo Eertiraa wajjin lolu jiru, naa obsi haa fixadhu. Osoo warruma Oromoo himatu kana wajjin lolu jiru. Mee dhaggeeffadhu. Sani ammas biyya guddisee biyyi san har'a maal fakkaatti? Daawwittii fakkaatti biyyi tun. Garuu ani tanin jiru namni keenya mee haa of beeku dura. Eenyu dhugaa Abiyyi dhugaa oofu jira malee. Adeero, gaafiin kiyya sanii miti bara ani Abiyyi Ahmad arrabsaan jiru bara. Atis faarsuun sin barbaachisu jechuu kiyya. Ani Abiyyi arrabsaan jiru gaafiin kiyya. Gaafiin tiyya gabaabduu bar. Uummanni beektee bulchiin warri Direedhaa keessa rakkate Mustafee bilbilachuu danda'an. Aadam Faaraatti bilbilachuu danda'an kun harkaa jiranii jechuudha. Khadiir Jawaar namatti bilbilatu waan qabu natti hin fakkaatu. Mee bikka Khadiiris bu'iiti, bikka Oromootis bu'i. Abiyyi Ahmad mootummaa federaalaatii fi mootummaa Oromiyaatiin dhimma Direedhaa irratti dhaamsa maal dabarsitaafis isin jechuun jira. Tabeetee daawwitiidhaa sanumaa miti biraa hunnu. Dhageeffadhu, dhaamsa Oromoon Bahru Dulumaatitti bilbilachuu qabdi. Isin himeemi wanni abbaa gadaa jettanii isin inninis Bahru Dulumaatti seeneessa, Bahru Dulumaatti liqimseensa. Ani tanin jiru Oromoo dhaamsaan ani qabuuf hidhannoo teessan bitadha. Waan biraan dhaamsan qabu. Kadir Jawaar ilma Oromooti haa taa'u, waa takka illee garuu faayidaa nu hin qabu. Kadir Jawaar faayidaa takka illee hin qabu. Garuu ilma Oromooti haa taa'u. Hanga alagaan nu dhuftu innummaan caaltumaan sana haa teessu. Adeero, gaafiin kiyya ammallee Khadiir Jawaarii beekadhu. Uummata Oromoo bakka bu'i, maaliif mootummaan tuni, bulchiinsi kuni Abiyyi jalatti Direedhaa jirti beekadhu. Mootummaan federaalaa dhimmi Direedhaa isii ilaallata. Itti aanee Direedhaa dha'uudhaaf beektee Oromiyaa qaxxaamuranii dhufanii Shimallis Abdiisaa ilaallata. Jara kanaaf maal dhaamtaan siin jee barateero yoo biyya bulchanii jette, Afrikaa guddisu jiranii, Itoophiyaa guddisu jiranii jette, Direedhaa irraa roorroo deebisuu dadhabanii kan wajjin deemtu jechuudha. Namaan beektee Itoophiyaa guddise, Afrikaa fufuu fakkii ta'a ka jennu tokko yoo Direedhaatti fatanaa kofe kaadeeroo eessa jira jechuudha, waan hin jirre inni. Kanaafuu Direedhaa humnatti ni qaba. Humnatti ni qaba. Maaliif aangoo isaa fayyadamee Somaalee nuu miidhi jechaa jirruun, Somaalee biyyarraa baasi jechaa jirruun, wanni jechuun jirruun maali? Mootummaan tun, magaalaan tun magaalaa mootummaa federaalaa jirti. Haqni nama hundaa'u haa tiifamu, Oromoo dabalatee jechuun jirraan. Hanqana jechuun ni maa dadhabdee jechuun. Bar je'eemi siimee barsan ani siimee bar. Yoo Dirree Dhawaan seerri jiraate, seerri sabaa fi sablammii yoo jiraate, duraanii bar siime si jala tarte malee. Sabaa fi sablammiin seerri isaanii yoo dhugumaan kabajame, uummanni Oromoo sabaa fi sablammoota irraa takkaa kabajamuu qabaaf tanii jiru bar siin jee barreeffillee tan siin jee barani. Akkuma Uraageen kabajamtutti Oromoon kabajamu. Anaan injiini haa jaraanjii bar, jaraanjii isin jechuun jabaraan ammaa jettaan biyya bulchaan jiru. Jee bar jaraan jee ani bar samaal taate sababa dubbiin tashabboo qofa osoo hin taane dubbiin mootummaa oofu jira baradeeroo. Maaltu achii deemu jira tan odeessu jiru tanaa barani. Maaltu mirga Oromoo dhoorkee Diree Dhawaa keessatti? Eenyuun dubbachuu jira? Isaanii dubbachuu jira bara. Uummanni Oromoo sabaaf sablamni akkuma kabajamutti uummanni Oromoo kabajamuu qabaa jecha jechuu jirani bara mootummaa tana. Maal jechuu jiran? Maalitti gadhiifama namni sa'aa takka, namni lubbuu namaa dabarse akkami sa'aa takka gadhiifama? Tan jennu eenyu dubbachuu jiraan? Isaan dubbachuu jiraan. Poolisiin Diree Dhawaa yoo dubbanne, poolisiin Diree Dhawaa dogoggora guddaa dalagu jira. Poolisiin kun qoratamuu qaba ofii isaatu. Poolisii gaafannee isin jee baranne. Poolisii gaafannee kallattiidhaan biiroon badhaadhinaa dawwaltee nama hiitan gadhiisaa nuun ja'anidha. Ka biyya bulchuun jiru poolisii miti, Abiyyi Ahmadi. Mootummaa federaalaa dhimmi kun laallata. Mootummaa federaalaa maa waan kanarraa fageessuu barbaaddetti? Mootummaan federaalaa gaa waan isin gootu ni ilaalla. Ammaan booda gaa dubbiin hammaatee jirti. Gurbaa yoo gadhiisanillee ammas lola biraatiif qopheessu jira. Sanii gaa mootummaan waan gootu isinillee ni eeyna, waan gootu nuti hanga dubbannu garuu dubbanne. Hanga dubbannu dubbannee jirra. Garuu waan isin gootu gaa torbaan as deemu kana numa laalaa jechuudha. Ayyagaa torbaan dhufu waliin dachaadha. Hai, galatoom, galatoom, seerri kabajamuu qaba bakkuma hundaatu, galatoom. Ayyee, ulfaadhu, galatoomi. Adeeroo Ahmad Bashir gaa yeroo dheeraa hojii haasofne, haa galatoomu. Torbaan dhufutti nuu ballame. Torbaan dhufutti gaa jarri kun beektee Oromoodhaaf waan ni godhamu hin godhu ni ilaalla. Sagantaa keenya kaarraa asirratti haa xumurru. Keessummaan keenya Ahmad Bashir, ulfaadhu, galatoomi jennaani. Isanillee nu hordofuu keessanii fayyadaa. Haga qophii tana fakkaattu walii dachaa nutti nagaa waaqaa keessatti tura. Thank you.